السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومن يأسر كوني وندنو مكان أهمي غلطة فتنانيرو مكان أهمي أنا أفوجد أمانيرو أكاسيم وكاسيمت وندك سنوجت تنيتومتي وراس جروندان أنمو ورا مكان سانين آمين أنا أفوني سنين جدا أفما أفمي بيوف غلطة فتناتو kabajam tota warri asi targamtan undi keessanu ulfaadha sagantani gab dheeraan sa'aatii laqanaa keessa wani naa buusaniif gabaabsiidhaaf anis akkuma dhaaba kooti tan gabaabsee biraa deema reefu abbaan qabeenyaa qaaf faamilii Qamar Huseen akka jedhe mana karaa daariitti ijaarrattanii jedhanii nu ajaa'ibaa turanii jennaan eenyuma ijaarranne gaawwan fiddan fidaa jenne ijaarree jedhe akkasimiti Sheehajji Ibrahim eessa jiru Sheehajji Ibrahim fuula keenya dura jiru imaama keenya mookam jarana maal jettan abbootiin amantii biraas wali lafaa lafee wali mannu hundinuu asitti argamanii moo argamne argamaniimi kana hundaaf rabbii keenya galanni haga uwaa jennaan karaa daariitti hulaas jaarranne imaamas godhanne jarana bulchuu hin dandeenye moo hin danda'amaa miti maalininis akkuma hoteela jaarrachuu akkuma maal bulchinee sin agarsiifne jettanii jaran hundumattiyyuu bakka itti qabna akka itti qabnallee beeynallee wahi jennaani hundaafuu isa karaa irratti jaarrateenis isa bulchee akka itti bulchan nu agarsiisaa jiruunis isa imaama ta'ee jiruunis hin danda'amu waan jedhamu haqnee ni danda'ama waan jedhamuun ergaa tokkotu jira ani warra ammayyaati abbaa xiqqoo lafa bubbulteetta jedheeni ilmi mattumaa karaa kanaa karaa dheeraa nuun deemta anatu irra karaa beekaa ani qaxxaamuran itti dhaqqabuu beekaa jedhe ilmi jennaani abbaan immoo lafa bubbulaniiru tarii ofuma fuuldura deemuu barbaadan fakkaata lakkii mucaananaa deemsi kun nuun ta'u anumatittiin dhaqqabaa anumatittiin deema jedhanii anumatu siin deema jennaan lakkis ababbaa isini karaan keessanii akkana waa gaarii natti hin fakkaatu jedhanii jennaani booddee mucaan fudhatee ka'ee yeroo inni karaa ka'u karaan asinis jalaa jallat jennaan garagalee ababba maaliin banne seetanii jennaan ilma koo bakka itti dhufnetti deebi'uurra baduu caalaa beenu jedhaniin banna waliin banna eega banne isini garaa jira dubbiin kun karaa daariittis ijaarranne wanni nuti bannuuf hin jiru bulcheenis agarsiifne wanni nuti bannuuf hin jiru banna malee bakka turturreetti deebinaa jara keenya hin deebinu badan hin deebinu bakka turturreetti akkitti deebinu sin jiru ofitti cufaa dhufne bakkitti deebi'anu sin jiru ofitti cufaa dhufne kanaaf itti fufanna moo ittiin fufannu jara keenya hoteela keenyas kan biraan dhalatti moo dhalatu biyyi keenyas misooma moo misooma akkasi kana caalaan deemu asitti dhaabbadhu wannaan obbolee waan kiyyatti dhaammadhu waanan dur jedhe amma asitti deebi'adhu akka rabbii jecha hunda keessan jaaladhu rabbiin arga kan keessatti gubadhu wallaahi lubbuu koo seenirraan qusadhu bonjiru isinin dagadhu yabbul akhiraa wanta namadu nandagati rabbe jechana yaadadhu khaliqa kee bira rahmatana kadhu yoonnina rahmate abadin salfadhu yaadadhu na kadhu khaliqa ardif sama natamanna liqaaka bisalama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.